Jiru Itoophiyaa keessa dhiirri bakka hunda qaala'e. Dhiirri numa jira, amma dalagaa deeme. Hin qamaane har'a. Eega mana qabate jaartii lammaffaa si afur kalaas. Ana haadha seenaa nin jaaladha, hedduun jaaladhaa wallahi haadha seenaa. Eega jaalatte maarree hojii gargaarta. Aga hojii ay hojiin tuntami silaa. Hojii halkanii. Yaa asli, lakkii lakkii lakkii, ani haadha seenaa nin jaaladhaa annu. Ee, firuma san maddii dhaqeetiin aslii wal nin jaaladhaa, nin dinqisiifadhaa, wal barrajaan. Ndee anchi booda warri bilbilee na haa abaaruu fi akkamitti intala miskiintitti warra jimmaatti irratti fuute jedhee. Haay, dinqisiifatuu fi wayiin heerumuu deemaan. Hayyoo jaalalaan qaban. Gaxarii xiqqoo aga sirraa qaluuti bulchan malee hin kabdan kaanchi kabanoo. Ay kabdim. Ay kabdim wallahi, ani yoo jaalalaan na qaban jaalalaan waan takka hin godhu. Yoo gaa muudii na qaqqabatanii xarraq narra jaan, xarraq hin fedhu, nama xarraq na joo. Nama akkanuma gurraa naffa'oo jira, nam tokko tokko akkanumatti muudii qabata, beektaa? Eshi. Nama akkasii muudii qabatu hin fedhu, na aarsa namni akkasii sun, bakka onnee tiyya tanaan na butama. Yoo gin tsabaayiidhaan walii galla gaalaa malaan haay. ዋናው ፍቅር ነው አይደለ? Wallahi asli hin sobdi tun, osoo heerumte jaarsa mana keessa ariitee tumtiyya kunoo mamuudhaan tokko sodaatee dhiira hunda si sodaataa jira warda ትንሽ ተረጋጋይ please si Ani jaalladha. ቆይ mee asli maaliin godhe? Mee an gizeen dhufus taphadheetuma kuflaa bar. Wallahi kunoo commentiitti dhiira barreesse bar. Wallahi asli hin Namni sobdi akkanuma an nama hedduun naan jaa, amma gizee nama hedduu wal barreessii sodaannaa bakka gizee laaqii wallahi guyyaa tokko na waliin taanii qamaan ati nama akkanaatii naan jaa wallahi asli. Hin hinaafta. Kaayiroo dhufuufin deema, amma torbaan kana keessa wal agarra. Seenaa fi haadha seenaatti wajjii walaan na agarsiista. Sii miti. Homaa rakkoo qabu, wal argaa wal argaa. Akka nama si dinqisiifatutti si arga wallahi lafa miskiina. Just carraa osoo nama walitti dhufeennaa wayii wajjin bultii yoo ijaaratte jaalallee wajjin kan jedhuu baana malee walitti dhufeennaan. Aanan mala jaalallee wajjin osoo amalli fanjii kiyya qabattee akkamii? dhufte wal agarraa. Amalli kiyya jaalallee wajjin akkamii? Naa kabaju, jaalala naaf haa kennu, natti hin kijibini jechuun natti sin kijibin, narratti sin deemin, narratti sin lallaalin haga yeroo. Kana amma tasuma osoo amma jaalallee kee yookiin jaarsa kee dhalaa biraati irratti qabde maal goota warda? Allah. Hundee ani dhiisi gaa asli, waan akka inni kafraandee. Ay. Ilkaan hin nyaatuun ooltu. Ay, ibiddi gaafa san beenzilummaan namatti jiraannaan gubatanii beekadhu. Allah. Kana kaa rakkoon kanaaf hin Duuba lutta'e. kun hin ta'u gaa asli, walii kijibuun hin ta'u ree. Sanii Irra achitti namaa ani laal. ta'uun hin jiru. Hin dogoggoreen hin jiru. Gorfachuun hin jiru. Akkamii dogongora? Aanaan nama biraatti fakkaate moo akkamii dogongora? Suni baalagee jaama namni akkasii. Shayxaana shayxaana dogoggorsee takkittii ta'e irra taraafin hin jiru si bira. Namatti hin jiru irran taraa, yoo quufuu dadhabee haa dhufu deebi'ee. Malee shayxaanaa maarree san hin dhago. Hin dhago waan san. Kana bar wanni qabbanaa xiqqasho obsa hin qabduu kasiin jedhaa jirullee bar kanuma, waan biraatii miti bar. Gaa wanni akkasii kun namatti ittiin dalagu. Ani namni takka yoo waliif hin ta'in afaanuma nagaatiin addaan deemuu ni dandeenya. Narratti lallaallatee obsi amala qabaadhu jedha. Anis irratti hin deemu. Amma zabana kana maaltu jira beektaa? Maaltu itti dawwale? Viidiyoo jira. Taatan ammaa natti dawwalan. Haayee. Maal dawwala? Zabana kana maaltu jira beektaa? Amma hiriyyama faatu iyyuu gizee isiin dalagaa deemte jaarsa harkaa fudhata. Amma sima fakkaattee akka nama si jaalatee fakkaattee barra amma dhalaan zabana kana akkam goote Aan amma beektaa? laal, fakkeenyaa fi saahiba dhalaa hin qabu. Saahibni dhalaa akka malee wal rakkisnee jirra. Akka malee na rakkistee jirti waan ta'echa. Bakka jaarsuma namaa fudhatti, jaalaluma namaa fudhatti. Haati amma osoo jaarsa kiyya taate ogguma takka si fuudha. Dhumata hira osoo jaarsasii taate. Ay doctor. Ilma kan. Bakka nagaan turii jedhiin dooktar dhiirri tokkochuu kophaa hin jiru jedhe. Maan irra dawwalanii biizii guyyuman si baddi dhufee namninis na dawwala maammadoonis. As jala silaalanii garaan dadhabee si dawwalanii bara. Aay. Akkasitti ilaa dhalaan ammaan tanaa jaarsa namaa malee maaliif qoy jaarsa namaa jaalatan rakkoo kana dooktarati dooktaraa miree dhalaan takka maaliif jaarsa namaa qofa feeti naa himime. Jaarsi namaa kuni muuxannoo hojii qabaa. Singleiin muuxannoo hojii hin qabu jetti. Single miti jaarsi namaa hin himtan hin himan ምስጢር ናቸው በምስጢር godhanii በምስጢር ይመልሳሉ akkas. Isii fi miti kaa ta'ufiitiin sodaataniitii waan sodaatuuf gabbayeen himu. Dhalaanis bakka nuni himanii jaarsi namaa jaartitti iccitii tana hin baasanii jaartii fi ilmaan waan qabu jedhanii hundi isaanii jaarsuma namaa irratti jabaasan. Jaarsa namaa malee dardarri lafa guutee bar lafa guutee babbareedaan kun. Jalaana muree dardarri rakkoon isaa bara. Way rakkoo wallaahi rakkoo. Aboo kiyya yoo dide jaartii ta'etti si fayyannaan jaarsi namaa achuma jedhe. Nama osoo ati guyyaa tokko wannoona jettee walitti mina wajjin mirqaanne minaamin jedhee gaafa kaan hordaayyee kotu jedhe. Aboo kiyya hin dhusa mohara seenatti si moonaan jette achumaan dhusa jechuuf bultii diiguu bultii diiguun Anamma bakka yaa asli namni hundi ni lolti jedhanii na dheessa jiran. Na anaatu nama lolu fakkaata aggaa akka na naaltume. Ati loluu keessallee ibidda beektaa ibidda deemu barre. Wayii akkami haa godhu dubee isa dhaqeetiin bishaan finnaqa. Garuu namni akkasitti himu hin jiru ibidda deemu ati qabbanaayi bareedduudha maasha Allaadha nama gaariidha. Ani gaa amma laala asli nama na tuqu malee hin tuqu namni kunis ifumaaf na jala deemee na dubbii na kadhatanii akka nan ibidda ta'u na godhan na tuqanii an nama tuqu namni yoo nan tuqu nama hin tuqu. Amma fakkeenya an amma sii maakii hedduu jira haadha faatee isinii kana wajjin takkaa wal dhabee nan tuytanii anis Waan sin tuqiniif. jeetiin isin bira dhufa. Gammadeetiin gizeen isin arke kana gizeen deemu isin goree haadha faateettis goree maakittis goree deema. Namni biraa bar ifumaaf na oowwisa ibiddina kaanii bar na tuttuqanii. Nuti warra halkanii guyyaa nu tuqu ka guyya takka hamtuu isaan dubbatin kayrii isaatuun dubbanne hamtuu isallee hin dubbanne dhageetteen beektu ati. Akkasiin godha bakka ammaan tana. Ani Akkas gaa godhe. Obsan qabu ammaa na tuqaniin jaa obsan qabu ni dhaara bakka nan Ignore beekani. godhe. Ignore goota waan nama sanii yaaduu dhiifta. Abdii leenca qopheessite. Meeqa galchite? 70,000 galche 10,000 qofaaf nama 13,000 follow na godhe argite jaalalaa fi fiqirii uummata kana. Sa'aatii meeqa keessatti wanni kun si? Sitti zoore. Amanuu didee bare. Na amansiisuu hiriiraa jira wanni akkam akka yaada olitti fiigaa jira bare. Haganaayyuu waan rijiniin akkaawuntii keetii Ameerikaa jiruuf as jiruufi malee jechuu osoo viidiyoon an dalage achi si bira ta'ee bakka regionii sanii maal jettanii kana regionima jettanii biyya san keessa ta'e jechuu silaa viraliin sirritti ba'e alaa xur sa'aatii 3 4 sa'a 5 keessatti hin guuta ture. Ani viidiyoo kiyya hin beeka bara garuu dhiibbame ka'eera kaa'ee bara akkaawuntii du'a hafuuratti gootee kaafte ijoolleen maashaallah. Wallaahi sa'aatii muraasa keessatti jechuudha. Amma kan ittiin daawwatamee jiru nama 100,000 fi almost 200,000 jedhi kaa. Eshi. Amma daqiiqaa shan shanii wagguu deebi'ee ilaalu. Daqiiqaa 5 boodatti nama 100tu follow godha. Nama 50tu follow godha. Si namni kun jechuun yoo akkam jedhee dubbadhe akka isaa kana follow godha faa gaafii jedhutu si keessa dhufa beeyta. Waan rabbi namaa kenne waan ilmi namaa namaan kenne takka jira beeki. Deemtee Chaayinaa waggaa 27 akka kiyyatti gubattee saba keetii barachuu qabda. Dubbiin miti. Waggaan 27 kana Hawaasni booda kuni.